2017 taa'ime 2017 eessumni kiyya naa bilbile. Eessumni kiyya naa bilbilee akka birri isarratti ergadhu na gaafate. Eessumni lakki birri isin irratti ergatu hin barbaadu. An duniyaa walitti qabetan itti hara galfatuu barbaada. Bu'aa bahii rakkoo biyya namaa keessatti arge tana duniyaa tana irratti irraanfachuu barbaada. Duniyaa tiyya namatti ergee nama wal dhabuu hin barbaadu jedhee amansiise. Akka kiyyatti amansiisee jira. Akka isaatitti garuu hin amanne. Turtii booda ummaa tiyya fidee dhufe. Ummaa tiyya fidee naa bilbile. Halkan naa bilbile. Ummaa tiyya naasa'ee erga na amanuu dadhabde ishee amma irratti haa ergattu jedheen. Eessumni kiyya jechuudha. Erga anaan na amanuu dadhabde ishee Muhammad irratti haa ergattu jedheen. Lakki isinis amanuu dadhabuu osoo hin ta'in ani bu'aa bahii dadhabbii kiyya galee itti haragalfadhe arguu barbaada. Ani birri kiyya kennee namaa wal dhabuu akka hin barbaanne amansiisuuf yaade. Isa dhiibadhee haadha koo dhiibatu hin taatire. Hin taatu. Anaaf jecha bu'aa bahii meeqa argite. Anaaf jecha waa hedduu takka argite. Isii dhiibachuun hin taati hin taatu. Rabbi jazaa isaanii haa kafalu. Alaa kulli haali birri amata 3 fuudhee irratti erge birri walitti qabee maal naan jette madaamiin koo Leeyilaa naan jette gaafa galtu birri kan kee qabatte galta. Akka har'aa tiraansfer sii godhe akka boruu deemtaa naan jette waraqata fudhatte. Wallahi gaafa birrii kana galchu akka itti galche anatu beeka. Galchuu diddee jechuudha. Taa'a isee harkaa birrii kana balleessanii. Galtee aartaa, galtee boottaa, galtee rakkootti kuftaa taa'i hin erginii naan jette. Lakki kaareen sii binna jedhanii kaareen binnee mana irra sii ijaarra jedhanii jedhe. Ergee 2018 gale. Gaafa 2018 biyya galu maal na godhe Hadaama irratti wal geenne. Deemnee iddoo Dawwaaroo jedhamu dheerarraa baatee warri ijoolleen naannoo dheeraa hin beektanii. Iddoo Dawwaaroo jedhamutti makiinaan dhaabbate. Maaliif dhaabbate jedhee. Ammaatii koo arguu barbaada. Haadha koo arguu barbaada. Abbaa koo arguu barbaada. Obboleeyyan koo amata 5 irraa ture kan arguu barbaada. Maaliif asitti makiinaan dhaabate? Laa makiinaa biraatiin deemnaa nuun jedhe. Naan jedhee gaariidha irratti meeshaa kee gizeen yaasu maaliif gaariidhaan deemna jedheen. Wallaahi rabbi natti shaahidi sa'aatii sanitti iddoo deemuu hin beeku. Jennaan laala amma callisii beenuti sitti himaa naan jedhe. Fuudhee mana isaatti ittiin na gale. Mana isaatti ittiin na galee halkan isaan bullee ganama rabbii jedhiitii maatii kee na agarsiisi. Halkan san halkanuma san bilbilee eessuma kiyya waame. Eessuma kiyya halkanuma kana waame. Eessuma rabbii jedha ammaatii kiyya arguu barbaada. Maatii kiyya kana amata kana muluu irraa ture maatii kiyya kana arguu barbaadaa jedheen. Guyyaa gaafa achi man isaa ol seenee irraa qabee guyyaa takka osoo birri kiyya wallaahi naa jijjiiru jedhu osoo guyyaa takka irraa hin callisini waraqata jammare. Porosesii jammare. Porosesii jammaree gaafa porosesii jammarte qaaliin inni naa seene hin deemta maatii kan kee bira. Waadan inni naa seene gaafa porosesii jammaratte maatii kee bira hin deemta. Orga guyyaa sanirraa qabee odoo guyyaa takka irraa hin callisin birri kiyya tiraasfar naa godhe. Meeti durni lafti bitte meeti na agarsiisi arguu barbaada. Lafti akka hin bitamii waan hubadheef waan argaa jiruuf birri kiyya tiraasfar naa godhe. Sababa san jecha bar Awaash hojii gamtaa Oromiyaa baafadhe birri irratti naa zoorsa jedhee. Gaafa birri irratti naa zoorsi jedhuuni birri 2000 irratti naa zoorsi waan nama dhiburraa. Wallahi waan ajaa'iba. Ani machem haqa kiyya siin dhiisu. Wallahi hin dhiisu. Nama hayxii tiyya bira jirtu takkallee hin dhiisu wallahi. Bu'aa bahii meeqa argee biyya namaa kana keessatti kufaa kaa rakkoo gidiraa meeqa argee duniyaan fide wallahi siin dhiisu shee Muhammad. Rabbillee siin dhiisu inshaallah. Sii galeemi. Odoo akkas jedhu bulii 15 gaafa bulii 15 fiizan kiyya naa deebi'e. Fiizan kiyya naa deebi'e. Shee Mahammad bararaan kiyya boru maatii kiyyallee hin argennaan na dhorgite hagarraa imimmaan na boochisaa turte birri kiyya naa jijjiire bararaan kiyya boru. Boru Gizee deemnu irratti sii zoorsa naan jedhe. Deemnee birri kiyya kinooti jedheen. Kinooti katamaa geennee jirra. Buunee birri kiyya naa zoorsi. Hin buunaa birri kiyya naa zoorsi. Lakki ammaa miti sa'aatiin barraa si jala tara. Akkaawuntii kee dhiisii deemi anatu irratti zoorsee sii erga fotoo kaasi naan jedhe. አንዳንዴ ሲከፋችሁ ወላሂ ላዚም ከባድ ነው። ለፍተሽ ይሄ ሁሉ አመት ለፍተሽ ከንቱ ከልፋትሽ ውስጥ ሲገኝ በጣም ከፋይ፣ በጣም ከባድ ነው። Ana haqa kiyya macheem siin dhiisu. Wallaahi yoomiyyuu siin dhiisu haqa kiyya. Rabbi natti shaahidii siin dhiisu. 2017 irraa har'a amata meeqa? Amata 10. Haqi tiyya amata 10. Gaafsan amata 10 kana gaafsa warwaatee jaarsummaan narraa fuudhe kaaree bitadhe. Har'a garuu warwaadhee rabbiin qabee haqati jedhame. Rabbi biratti hin turti hin oolti hin bulti malee hayxi namaa hin baddeen haftu. Guyyaa boruu situ naan kadhatu jira inshaallah. Gaafan si harkatti didu situ naan kadhatu jira Shee Mahammad inshaallah. Hattaa nama tiraanspoortii gaafa deemu narratti irra eeggatte ati. Atis eessumoon aadamillee. Ammichee haqa kiyya isin hin dhiisu. Wallaahi haqa kiyya isin hin dhiisu. Maaltu na qocca isitti moo? Uffata abbaa kiyyaa galee dabarsee eessuma aadamiin uffisutu na qocca'e. Gaafa inni eessuma kaleessa duniyaatii haqa tiyya gaafa narraa fuutan jaarsummaa narraa fuute har'a maa callifta jennaan har'arraa deebistee narratti hin bilbilin naan jedhe. Lafichee እኮ ነው ደክሜ ስንት መከራ አይቼ ጤንነት አጥቼ እኮ ነው ያመጣሁት። Ammache maqiti hin dhiisu wallaahi hin dhiisu insha Allah rabbiin qaba rabbumatti booya insha Allah waan keessan immoo rabbi na agarsiisa insha Allah guyyaa boruu isintu naan kadhatuuf jira haqa tiyya. Duniyaa takka qaldiititti ilaaltee haqa tiyya gaafa san jaarsummaa baastee warwaattee harka ofiitee narraa fuute sanii kaaren sii bitette sanii manaan sii ijaare jette san ani akka laayyootti hin finne. Wallaahi anaan imimmaan dhiiga na boochisa. Dhawaata yaadadhuun jechuudha. Hoolota dallaa sadiitti nyaachisa. Nama 10 horataa. Halkan sa'aatii Itoophiyaa sa'a 10 yoo lafaa ka'e wallaahi haga halkan keessaa sa'a 4 sa'a 5 irratti hin qaban. Duniyaa akkasitti an fidee bara. Bilaashatti duniyaa taa'ee fidee miti. Saharaa biyya Arabaa keessatti, saharaa Ooman keessatti bu'aa bahii meeqa argee. Arrabsamnaan, dhayamnaan aamiin jedhee mataa gadi qabadhee fide. Maaliif ree gaafa gaditti hara galfadhaaf walitti qabe duniyaa sana. Wanta har'a keessatti dabarse kana bu'aa bahii har'a keessatti dabarse kana gaafa galee duniyaa tanatti hara baafadhee isii ilaala jechaafi. Akka laayyootti dalagee hin finne. Anaan na dhukkubsiti. Wallaahi fayyaa itti dhabe bulii 15 mana yaala kophaa kiyyatti dabarse. Jazaa isii namitti san rabbi si haa deebi'u. Yoo takka takka ambuyyuu foon caala. Fira kan kee foon ati fira kiyya ebaluun kun foon kiyya ati jettuun jechuudha. Caala. Garuu osoo beeku osoo beekadhu osoo dubbadhu haqa tiyya nyaattan. Mush lafaan naa bituuf isinuu gaaf sanuyyuu duniyaa tiyya nyaatufi. Hin dubbanne hin beekanne ani. Anaan garaana nyaatte hayxi tiyya. Akka hiriyoota tiyyaa bar kolfee gizee gaarii ijoollummaa tiyya maatii kiyya biratti hin dabarsine. Saharaa biyya Arabaa keessatti dabarse mataa kiyya akkatti gadi qarqadee jechuudha. Isinitti homaa fakkaachuu dhabdi. Eessuma Adam jazaa kee rabbi si haa kafalu. Wallaahi jazaa kan kee Rabbi ilmoo ilmoo teetiin si haa kafalu. Imimmaan kee jigee hin hafu. Kana hunda namni na godhe, kana hunda namni natti fide sihi. Ka duraanuu bilbiltaan hayyuu qubaan qabni bakka jiru. Namni kana hunda natti fide sihi, jazaa kan kee Rabbi si haa kafalu. Shee Mahammad isin lameen iyyuu jechuudha. Isin dura shira xaxxanii guruupii hidhattaniituma duniyaa mitiya nyaatuuf, duniyaa mitiya balleessuu fi anumaan gufuu natti ta'uu fi hamilfattanii karoorfattanii, Rabbi jazaa keessan isin haa kafalu. Macheem anillee isin hin dhiisu. Wallaahi billaahi, haga duniyaa tanarra jiru haqatiyya jechuudha. Sirraa barbaada malee nama takka irraa hin barbaadu. Gaafa ati duutellee, wallaahi billaahi, ani haqatiyya siin dhiisu. Nama takka irra illee hin barbaadu haqatiyya. Si mataa keetirraa malee jechuudha.